Dhugi mee. Bishaan zamzam dhugi mee. A'uudhu billaahi Makka minnaka. jirta. A'uudhu billaahi minnaka. Qaree mee Hasbi tu Allah tu wa wala ni'mal hawla wala quwwata Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ayyee shan sirraa gabaabsa inshallah. Akkana gooti wanti ansa keessaa hin baasa. Malee an rakkina maal narraa qabda? Rakkina sirraa hin qabu. Dhaggeeffadhu yaada namaa dhaggeeffadhu. Kamaal boru gabbee viidiyoo borus na dhaggeeffadhu kamaal na namaa jiraan dhaggeeffadhu. Obboleessa Abumaa keeti. zeeroo tokko Ni jedha ni jedha ni jedha ni jedha borullee ni jedha ni jedha Mee borullee. yeroo tokko dhaabadhu. Diina keetii miti. Kadiir kiyya artistii keenya kabajamoo nama guddaa keenya sitti balleesse dhiifama na tolchii jedhe. Ilmaan Oromoo kanaaf girrigirri uumtanii mataa irraa sin Abu Mu'aaz kas gaafataa jiru an Kadiir isii miti. Ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam hundi keessanuu lammii. Miyuutii irraa baafadha ustaazii. Mutiraan jira. Amma dubbadha. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baadu obbolawwan kiyya lammii tiyya kan sabaa, kan biyyaa, kan afaan takka dubbannu, kan amantii takka nu kan hundi keessanuu as keessa jira. Galanni Rabbiif haa gahu. Kaan isa shama harka fuune isin jedha. Nama garsee gorsa namaa fudhatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Nabiyyootaahuu gartee namaatu gorsa. Gartee wal yaadachiisanii ilmi namaa yoo yaada warraa fudhate bareeda. Jara keenya Kamaalis ni beektan kunoo isin dura jira. Naaf inni waliif hin gallu. Ka walii yoo Rabbiin asii achi walii nu galche malee. Kamaal dhaggeeffadhaa gama tokkoonis Kamaal isintu waan itti qiimaa itti godhee akka nuti daangaa tarkaanfachiisu jira. Kamaal isintu doktora jedhan. Kamaal isintu sheeka jedhan. Kamaal kiingi jettaniin. Dhugaa itti himaa jara keenya. Maaliif jennaan Kamaal ummata ustaadaa kana maayjiim ilaala. Da'awaa Qoy mooditaroota nama hundarraayyuu Nama kaasa kana dhiifama waliin. maaliif akkana godhan ona? No warra mooditaraatiin nan kaasa isin itti fufaa. Ee maal daqiiqaa irra Kamaal kootu deebi. Saniif gari deemu hin jiru. Yaa jara keenya ani hunda keessan ustaad Abu Yahyaas nin jaaladha. Hunda isaanii nin beeka. Kamaal gartee badii namni mu'uminni yeroo takka ni dogoggora lama sadii afur itti deebi'u jira. Nu xiqqeessu jira. Amantii teenyaaf illee kabaja hin qabu. Ummata kiristaanaa biratti illee kabaja dhabne. Arrallee ol bahee viidiyoo viidiyoo gubbaan arrallee ol deebi'ee dhaadata. Warra gartee nama itti aanu nama qaban jedhan Yahyaanis saahiba isaati. Maaliif jennaan yaada namaa isaa dhaggeeffatu Dhiifama Kamaal. qoy. Kaasaa jira mooditara hundarraayyuu kaasaa jira itti fufaa. Kamaal atillee miyuutii irraa kaafadhu. Na janaa dubbachuu jira bar. Na dhaggeeffachuu qaba. Yeroo No isaa no no. daqiiqaa dhaggeeffatanii mi? Daqiiqaan kan kee haa ta'u Dhagahi. sheek Kamaal Saniif obsaa Ila dhaggeeffadhu. Nasri Aanole Nasri Aanole dhagahi. La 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 ani amma Abu Mu'aaz na arrabsiisu madaa An sin qoosuu arrabsu, sin dhufne arrabsu, ammas sin sirna arrabsu. dubbatuun Ati dhufne nama ammas. arrabsa malee an nama arrabsu. Sin ati nama arrabsa. Malee sin Dhagahi akkana arrabsu. nu godhe An nama dhagahi arrabsu. diina dhagahi baasi dhagahi na diinni Diina kiyya xiqqeessu jaarati. maalii nu godhe dhiisi Dhaggeeffadhu. amma Siifi si ni haasawa. whatsappii achitti dhaabe Shh, ni Mee dhaggeeffadhu. achitti Nama dhaabi ati dhaggeeffadhu. achitti dhaabi narraa koo Nama dhaggeeffadhu obbo. ush ushila Yaa akhi. ilma keetu nuuf jedhe abbo Kamaal. ilma keetu Kamaal. nuuf jedhe Allah alazi. Anaa maraata moo yaa naa jara ila kiyya maali daawwattoota akkana kiyya. natti haasa'u narratti Mee na haasa'u dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadha yeroo tokko. Waan fadhu bar. Wal nu xiqqeesse Mee diin xiqqeesse bar diin ati maal hojjetan Laal xiqqeesse Sheek Kamaal waan tokko sitti hima na Ani waan dhaggeeffadhu. hojjedhu na beekta. Hawaasni na Ila beeka waan bakka takka hojjedhu. wal Atillee si geessu. beekan. ati Maa sagantaa Nasri dhiyaabsee Aanole dhiiba. Yeroo namni tokko ka sodaatu mee na taate Abu dhaggeeffadhu Mu'aaz akka narratti naasofne Laa Na Kamaal dhaggeeffadhu. ina Na cabaabanii dhaggeeffadhu. Kamaal akkana Akkana quubsitan. Wallahi akkana quubsitan. Yaa kingi, yaa doktor, yaa Kamaal jettanii jiran. Ani rakkina isarra hin qabu. Hojii isaatirraa hin qaba malee. Gaafa inni arrabsuu irratti hin dalayne. Abbaa mana kanaa ta'uu waliin namoonni as jirtan kun Wallahi lukkuu takka hin bulchitu. Lukkuu takka, lukkuu takka. Kingummaa qabdu lukkuu takka. Abu Muaz Ayyee. Si bulcha, na si dhaggeeffadha bulcha, dhiifama si bulcha, si bulcha. Mee na Gunyaan si dhaggeeffadha. qabe. Si bulcha. Jaarsummaa As dhufte moo keessa naarra sheekan dhufte? jira. Ila ila warra akka Abu Sabraddiin fa'aatu as jiranii doktora fa'aatu jira. Ka Chaayinatti barate doktor Kaliifaa fa'aatu jira nama hedduu jira. Allahu akbar. Nasri, ana carraa gile takkatti dubbadhe si jalaa ba'a. Nasri, Na ani ba'a odoo dhaggeeffadhu. Abu Mu'aaz Qoy hin qoy deebine. qoy homaan dubbatini na Nama dhaggeeffadhu. rakkoo Na rakkoo waliin dhaggeeffadhu. qabu waliin an Na jaarsummaan dhaggeeffadhu. taa'u. Ani Dhaga'i Nasri, nama waan tokko dhagfa sitti yoo himu. samaata. Dhugaa Anke feeta yoo taanaan samaata. dhugaa barbaadda Na taanaan ila dhaga'i. na dhugaa barbaadda Atuu taanaan dhaggeeffadhu nama Kamaal filatin. Kamaal Kamaal Dhaggeeffadhu Kamaal. Yaa Kamaal yaa Dhugaa barbaadda taanaan wantummaan inni ani nama Kamaal gurbaa filatin. waliin Namni hidha. mee nama narraa dhaga'i nama kamuu Artistii narraa waliin dhaga'i walitti Kamaal fuudhee qofa haasa'a. Kamaal narraa dhaga'i Ati narraa Aboo dhaga'i dhaggeeffadhu maal kaa. maal Kamaal jedha kana maal Kamaal maal dhaggeeffadhu. barbaachise? Mee xiqqoo dhaggeeffadhu Kamaal bada dubbatanii Hasbi La Allah wa hawla wala ni'mal quwwata wakiil. illa Ummata na billah. dollomutu jaarsummaan haa A'udhu ta'ana. billahi minash meeshaa Hasbi Allah wa ni'mal Maal ati nama wakiil. lollomaan jirtu ati nama Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Nu Yaa dhaggeeffadhu waan billahi. duraa maa Nu kaase namichi dhaggeeffadhu. kun waan duraa maa waan Nu ila dhaga'i dhaggeeffadhu. Nasri Nu Aanole dhaggeeffadhu. wanni Nasri amma nu irraa haasayaa jirru wanni abbaan nu irraa badii eenyu haasayaa jira? jirru Khayrii dubbanitu deemte. waa'ee Daqiiqaan si daqiiqaa waa'ee daddarba. naa kennaa. Daqiiqaa artistii lama. Isin naa kennaa. muutii godhan Ajaa'ib. waa'ee Kamaal muutii muutii godha. qofarraa Kamaal muutii laga godha. bu'ii Chiisa galan. diin xiqqaatee diin xiqqaate maaliin haa xiqqaatu inni rabbi isaa xiqqeessu. Dhaggeeffadhu Kamaal. Lillahi wa inna ilayhi. Yaa Rabbi nun xiqqeessin. Na Yaa Rabbi addunyaa dhaggeeffadhu. irratti Ani yaada namaa hin dhaga'u nama wal dabarsaa kaan filadha kaan dhiisa godhu taate ammoo ani namni wal dabarsu hin jiru namni as jiru kun hunduu anaaf tokko martuu yaada isaa bilisaan ibsatuu qaba. Sii ta'uu dhageeffadhu. Sii ta'uu baatu ammoo haa dhiisnu. Nama waliin caalchisnu. Eeyyee, hin baya. Takka dubbadhee bayaan. Wanni irraa Maal dubbataa dubbate? jiru. Beeyin Hin ba'u, hin ba'u, Maal hin ba'u, hin ba'u. Sakalee. Abadan. No, hin ba'u. Abu Muaz, Abu Muaz, Dhaga'i, wanni Abu Muaz, mee dhiisi Abu Muaz, Kamaalillee akka biyya keessa hin galle, oggu takka dhiifama Kamaal Ma- dhiifama. Dhaga'i. Akka namuu namuutu Maal amma kana keessa gala waan wal si arrabsuu fi si qeequudhaa fi qofaa osoo hin taane Sheekh Kamaal kiyya. Ati qeeqamuu feetu Hin aarin. Namni si dubbatu kun illee callosan kee jaalatan kee si dubbata waan ammeenyaa miti. Obsi suuta. Hasbi Allah Hin aarin hin deemin amma. Mee qoy. Waa jala Mee maal Abu barbaaddan? Sabradin daqiiqaa tokko dubbadhu Waa Kamaal. takkatti Maal barbaaddu yaadni? isin. Maal Ila barbaadde? wanni isin irraa dubbataa jirta waa'ee artistii qofarra artistii qofarraa dubbataa jirta mawduun biraa asitti hin dubbatamu. Itti balleesse hin balleessine. Akkana balleessite kana godhi jechuuf as ta'a malee Okay. mawdu'a tokko keessa seenuu hin barbaadu. Okay. Nan faarsin nan abaarin. Okay. Artistitti balleessite naan jettaniimi eshii fudhadhe. Balleessite dhiifama gaafa jedhaniimi boroo itti deebitan itti deebiin ajjeeftu tarkaanfii waan borna godhu rabbi beeka. Eega dubbiin ta isaa isin qajeelchitanii balleessite naan jettan natti as kennaanii fudhadha. Mawdu'a biraa akkan dubbanne namichi kunis. Salaam aleekum. La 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 tokkoffaa namaaf kabajaa qabaadhu naamusaan dhageeffadhu. Nasri, Nasri gizee tokko dhiifama waliin waa tokko jechuu barbaadeeti an akka Salaamu alaikum. Abu Yahya mee takka carraa nuu kenna. Waalaikum Salaamu salaam alaikum. itti deebite naan hin jenne. Carraa carraa walii Assalaamu Akka kenname. itti deebite naan hime. Amma gorsi Kamaalii lolchiisaa ta'aa jira. Gorsuu dhiifne mee mawdu'a irratti haasawaa turre ka Ahmadii fi ani Naasir haasawaa Tooppikiin turre baay'inaan sani jedhee ila Abu Yahya. Kamaali dogoggora san dogoggore moo hin dogoggorre hafuura haa baafatu. Tooppikiin maal Lakki dogoggore Pointiin keenya guddaan leeni ila Abu Yahya kiyya. Tooppikiin keenya guddaan leeni yaada kan kee dubbadhu daqiiqaa isin maraafuu qaba tartiibaan dubbadha. Tooppikii Kadiir Martuu irraa dubbadha. Silaa inni Kamaal dhugaa dubbatu nasihaa namni dhaamuuf illee silaa fudhatuma qabaa ture. Eega inni hin barbaadne garuu cubbuu inni aartisticha irra dalage nuti dhiifama gaafatee akka qulqullaa'u barbaadna waan ta'eef sanumarraa dubbadha. Asli daqiiqaa sadii qabdaa. Achirraan ammoo namoota dubbatanii dabarsaa. Abu Mu'aaz isinitti illee deebi'a gara keessa. Naaf galcha gara Hayyee. keessa yoo dhufu dafa xiqqoo namichi. Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullah. Tokkoffaa irratti ani namoota gurguddaa As asli maali sila miyuutiin kun maalirraa kan dhufe? Dhiifama bannaatiin asli bana dhume miyuutii kee. Modiitara Modiitara kaasaaraan kaasi hedduu kennine kaayyoon irraa dubbadhu obboleessa yaada akiraa modiitara sii kenna. biqiltuu qamanni kee gadi bana yookaan. Kaasaaraan baay'atee qoyme. Ati modiitara qabdaa kaasaarraa dubbadhu. Akkasiif obsi hagaan kaasu. Itti fufi. Okay. Tokkoffaa irratti rabbi beektota keenya afaan wal haa taasisu wal jala haa oofu jechuu barbaada. Lammaffaa irratti mootu ani yeroo baay'ee nama miidiyaa irratti wal lolu kana jaarsummaa warra miidiyaa irratti taa'u hin deeggaru. Ani Kamaalis Kadiiris anaaf tokkoma. Kanaaf Kamaal furdaadha yookiin diimadha yookiin iddoo lafa fennatti aana jedhee yoo dogoggore isarra dhaabadhu. Yoo Kadiir dogoggore illee an Kadiirra hin dhaabadhu. An Kadiir illee walitti buunee beekna waggaa lama sadii duratti ni gale. Yeroo namni dhugaa qabu mootuu garaa nama dadhabate ni gale. Ani waan akkasii uumaa keessa rabbi naan kennine tokkoffaa irratti nama dubbiin artistii kennaa homa jaarsummaan barbaachiftu. Kadiir Oromoo haga humna isaatitti wannan ta'in hin qabu. Biyya keessatti miti Suudaanii kanatti waan inni nu wareegama inni Oromoof kafale hunda kennatu beeka jechuudha. So namni guyyaa tokko Oromoof aarsaa kafale nuti akka Oromootitti kabaja qabaatu fi qabnaa waan jedhurraa ummanni guutuun Kamaalin dogoggora qabdaa jedhee dubbataara malee Kamaal orma ta'ee Kadiir Oromoo ta'ee miti sinii galee. So kanaaf akkuma nama kamiyyuu yoo Asliin dogoggoru yoo Hamzaan dogoggoru yoo dubartiin biraa dogoggortu gorsu homa itti fakkaaterraa qeeqe namni tokko mootu eega miidiyaa fayyadame namni waa dalagu hin dogoggora. Wanni Kamaal godhe dogoggora itti fakkaannan yookiin dogoggora taanan hin gorsellee qeeqallee miti yaaduma ofii ibsate Kadiiroon jechu maqaa kabajaatiin abboota akaakayyoota isaa waamee ilmaan bareentumaa jedhaa waamee ofillee keessatti dabalee waamee gorfatee jechuu Kadiir. Kuni inaa gaafa duraa akka ta'e miti Kamaalillee fudhate haa xiqqollee akkaataan harkaas isaa wannoo jechuu nama quubsuu dhabu irratti ilaalatee itti deebi'e. Alaa kulli nama gabaabumatti artisti artisti jedha sorry. Kamaal Sheekh Kamaal illeen waan jedhu qabu ani isinii waa jechuu barbaada gara keenya. Yoo namni wal lole jaarsummaa kana dhiisa. Amma yoo Kamaaliif Kadiir wal lole Dhiifama sila taayimii qoy bakka taayimarii kana rakkoo qaba dhiis. Hind. Carraa nama biraatti achi dabarse yoo inni xumurame asli itti fufu. Asli itti fufu. Aboo sa'aatii irraa kaasi sagaxe. Maali kun wanni miidiyaa Sa'aatiin kee fayyadamu dhumannaan bar Jibriilin dabarse fixatte sii jechuu barbaadee itti fufu sirraa kaaseera. Innaa kaarraatiif akkuma qabdanitti fixa nuti nama rabbi qomaa qabu xiqqeessullee salphisullee yoo namni salphisullee an akkasitti garaan nan danda'u abbaa fedhe taane nama afaan Oromoo dubbatu miti alagamaayyuu nama rabbi qomaa qabu ani nama wanta jedhu natti ulfaata si garee haa ta'u akka carraa guyyaa xiqqoo wallollee altargillee geeffadhe afoo naa illaa jedhanillee ol fixa rabbiiti inni fudhatu fudhatu dhabuu rakkoo miti. Amma dhimmi dhimma kamaa artisti Kadiir Martuutii fi Sheek Kamaali waan ta'eef dhugaadha. Akkaataan isaan itti deebii walii deebisan ulfaataadha. Abu sheekonni kennallee Abu Mu'aaz waan duraan duraanii dhiisa waldiddaa keessanillee dhiisa. Kamaalii fi Kadiirin walitti araartuu irratti fuulleeffadha. Isin jechuutu barbaada. Yeroo biraatiif immootu yoo namni wal lole miidiyaa irratti jaarsummaan taa'ina. Tokko tokko jala laalee boru wal lola. Jaarsummaa deemuu kana dhabne nu haa ga'u takkittii tana fixa ta dhuftuuf jaarsummaa dhiisa miidiyaa irratti jechuudha. Dr. Asli as biratti sirreeffama waa takkitti nuti ka jenne jaarsummaa Kamaalii fi Kadiir Finfinnee ebalu balleessee fi wantaa jechuu osoo hin taane qajeelatti ka jenne ifaan bilisa waan soba hin qabne. Kamaal Abdallaa artisti Kadiir Martuu arrabsuu fi tuquu hin balleessite dhiifama gaafadhu jenne malee jaarsummaa jechuun kan nama lama bakka tokkotti fidanii teessisanii gaafatanii. Nu ammoo Kamaalima qabannee si qabannaa akka namaatitti hin dogongorte as kennadhu jennee malee jaarsummaa dubbataa jirru sun akkasitti taa'u sirraa'u. Jaarsummaa osoo hin taane badii inni balleesseef isa qabataa jirra balleessite jennee itti himne as kenni artistii Oromoo arrabsuu fi xiqqeessuu balleessite jennee badii isaatti maarra malee jaarsummaa miti kun. Yoo yoo asliin irraa bu'e carraan kiyya natti fakkaatti dhiifama. Bu'eera faranjiidha. Daqiiqaa takka narraan fixxan daqiiqaa takkitti natti hafte. Afaan ibbaastani. Okay. Itti deebita immoo daqiiqa sadii kaamila fudhatanii deebita. Hin fudhadhu ani. Nama birootii dabarsa. Anamma garuu taa'imii godha taa'imii keessa fayyadamaa. Abu. Baay'ee galatooma baay'ee galatoomaati ulfaadha. Wanti biraa wanni hafee dubbadhullee hin jiru. Hundum sagalee kiyya dhagama. Itti fufi dhagama itti fufi. Wanti jiru wanni nama kana hundaayyuu quuqeetiin nama kana hundaayyuu kakaasee akka haasawamu taasisee guyyaa irraa kaasee ajandaa guddaa ta'eetiin hin deemu kun namni biraa hedduun arrabsamaatuma ture yeroo baay'ee keessatti onlaayinii kanarratti arrabni dhabamee hin beekamu garuu Kadiir Martuu adda wanti isa godhu yoo jiraate Kadiir Martuu akka uummanni Oromoo itti ilaaluu fi akka itti uummanni itti eeggatu wal adda. Asirratti akkuma argame Kadiir Martuu arrabsamuu namni eeyyamuu itti hin jiru jechuudha. Kana jechuun Sheek Kamaal Kadiir Martuuti waa jedheera ee jedheera dogongoreera ee dogongoreera dhibbaan dhibbatti kun 100%. Dogongora fudhachuunis waanuma jiru. Abbaan maaniif barbaadu namni akkaan barbaadutti naa dubbadhaalleen hin taatu. Akkuma fedhetti abbaan fedhe dhufee naa dubbatu kaan jibbe gadaa bu'uun hin taatu. Yeroo mara namni kun nama guddaadha ijoollee miti ajandama godhee yeroo mara ajanda create godhee asirratti fidee nama biizii nama godhuun sirrii miti har'as borus sirrii miti. Wal beeknas nama waliin haasaa qabnullee. Garuu namni gaafa sadarkaan guddinaa isaa ol hiqe ana bira ol taree Jibriilin bira ol taree nama isa fakkaatu waliin deemuu qaba malee waan isa hin fakkaanne bira dhaabatee yeroo hunda bakkuma takka daaraa haadhuun qabu namni. Namni kaleessa ji'a tokko dura waan gaarii hojjetaa ture har'a dhufeetiin uummata kana wal akka uummanni kun waccu akka uummanni kun biizii ta'u dhufeetiin nama arrabsu nama namni jaalatu keessaa laalee ija tuquun sirrii miti dogongora kuni dogongora guddaadha fudhachuu qabas fudhachuu qaba. Hin fudhadhu yoo jedhellee ittuma deemama kun wanni rakkoo qabu hin jiru. Dhiisi kamalli isin dubbatini. Kana jechuun Kamaal yaada ofii haa fixatu marta walii qabdu. Gabbu qoy gabbu gabbu habibi mangiste. Qoy kingi kingi qoy kingi dhaabadhu. Gaafa kingii walii kenninu nuti bar maal hin madaalle maal maal hojii isaa kam hin madaalle yoo kingummaa taate anillee borurraa jalqabeetti nama arrabsa nama xiqqeessa naa kenna anaallee kingii har'aan booda jechuudha. Kingi naan jedha nama arrabsuus hin beeku garuu. Ajandaa walii uumaniitu mana asirratti kun jaarsa ta'ee as bahee asuma irratti araarumaaf maal jarana haala misoomatu akkana moo akkaataa jireenya hawaasummaatu akkana. Kuni sirrii miti har'arraa booda nurraa dhaaba. Nama namni jaalatullee irraa dhaaba. Dhaabaa irraa jecha hin taane hin jedhinaani. Kadiir Martuu normal nama nagayaati nama nama gorsu. Kanaaf akkasitti nama kana Haasaa gorsaati. kana sirreeffatu kun Jibriilin. Haasaa kana naa sirreeffatu. Ani lafaa ka'ee Kadiiritti hin buune deebiin inni deebise tun sirrii miti naan jedha. Deebiin ati deebisee Kanaaf kanaaf an gabbu gabbu Sa'aatii kiyyatti seenin kaa Kamaal sa'aatii kiyyatti seenteerta. Hanga bu'aa rakkoon qabu. Ani ka jedhaa jirus har'as borus nama namni kabaju Hacaaluu Hin dhabne Hacaaluu. Hacaalutti aanee eenyuyyuu kanan haalu. Artistoota keessaa jechuudha. Artistii bichaa miti Kadiir Martuu isin hunduu hin beektan. Kadiir Martuu bar gorsi inni ebalu jedhee maqaa akkuma Nasrii reefu jedhee ebalu jedhee maqaa nama waamee nama gorsuun bari diliidha kun carraadha. Maaliif nama beekaa nama nuuf dadhabe. Kanarratti si waliin dhiifnu waliin wal dura dhaabanna. Hin fudhattu taanaan hin fudhattu hin fudhattu taanaan mataan dhaabattu obboleessa. Maal waa wanni wal kadhataa oolan hin jiru bar. Kanaaf ani xumureera waan kana irra deddeebiidhaan nurraa dhorkaa dhorkaa. Isiniin jedha ani xumureera. Mataan dhaabattaa minaaminii kana itti makina kiinkii Akkas irratti utaala. akkas akkas mata kabajaa Nama walitti carraan kiyya odoo kabajaa Yaada walitti yoo ibsannu dhugaa walitti hima. yaada yoo ibsannu sagalee walii keessa seenu osoo dhiifnee yaada bilisaa ka isa gorsuu qabnu ka isa jechuu qabnu ka inni nurraa fudhatuun isa sodaachisuu osoo hin taane isa arrabsuu osoo hin taane isa gartee zaachaa godhuu osoo hin taane Awyaa namuutu quuqama walii qabna fi inshallah carraa nu osoo jennee asirra gaariidha kaa'u malee amma waan wal dallasiisu irra jiru waan nagayaa dubbataa jira waan nagayaa haasawaa waan nagaya fidu haasawaa waan araara fidu haasawaa waan qalbii namaa keessatti Salaamu gartee alaikum. ragga'u haasawaa waan jedhu si yaadachiisa dhiifama. Alaikum Abu salaam. Sabraddiin carraan ka Abu Sabraddiin amma. Galatooma. Eh eh eh. Achirraan kan achirraan. Waan isin dura jalqaba irratti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم كون السلام. عليكم بركة وسلامة ربي إن شاء الله نجاها بوسي سندرتي وأنت كان سنجا وصو أسن جهين تران كمال لما قرأت أقول ولي تجي وصو تبي بكرة جهين تران كمال وبريز خير قالي مالك بيتني إيه هارون اللي برفعش عارفة إني ولا ترى أبو يحيى في سلة ولي ولي أمو في هجمات سبب حجاجوتا عام في هجمات في كمال hanga nuti itti gammannee isa isa boodaa du'aa goone nuuf rabbi haa tuye dhugaa dubbachuudhaaf jecha ammas amma yeroo ammaa kanatti walilleen teenyu ammallee mangudummaa ta'anii jiru akkasii hubadha warri akkasii fudhatanillee mangudummaa ta'anii jiru walillee immoo iddoo gubbaratti mangudummaa ta'uu hin deemu hojii keenyaa miti mangudummaa ta'ee as gubbaratti nama dhuunfaa ishee ituma akka fedhe garuu hajira immoo hawwaati miti uummataati asabaati nama ammaan kana artii muuziqaa irraa deebi'ee gara artii islaamaa dhufu nama gartee bifa bareedaa yaamina bareedaa yaamaa jiru amaal keenya hatta si gorsinallee inni keessa si guunnee si toynu obboleeyyan keenya gartee si dubbachuu gartee dhugaa hammeenya illee si dubbatu inni dubbataa jiru hundi isaatu haa dabare dabare obboleessa kan kee Kadiir Martuudhaa deebii ati gootisan sirriidhaa miti dhiifama gaafatu asumarra nurraa gabaabsi mangudummaa ta'aa hin jirru gartee viidiyoo waraabuu irratti jechi gartee ati akkana jettee dubbate kun sirrii miti dhiifama gaafatu kan karaan waan jecha tole si jooma osoo har'aa fi tole kun Ofumaa jennu kun gaafatu qabaa si dawwalee ture habibi ammallee taanaan siifi inni obboleeyyani siifi Kadiir Martuu obboleeyyan hundi keenya tokko obboleeyyan alhamdulillah obboleessa kiyya deebisaa akkasiisan si deebisuudhaaf dogongoree afoonaa lillaahi na jeeni namni biraa immoo hin arrabsina rabbi sodaadhaa hin arrabsina arrabni abbaa fedhe qace arrabni abbaa tokko illee hin qaceelu hamaan ani jaalachisuu barbaadeetii miti beekamtii barbaadeetii miti arrabni nama qaceelu haa dabre ni gaha ammoo hamaan obboleessa isaa osoo as hin gahin aanullee dubbadheen jira keessaan dawwalee malee kun manguddummaa miti obboleessa kan kee nama kabajaa qabu nama uummata Oromoo hunda keessa jiru kan gartee arraan kana jechi sun jecha bareedaa inni siyaame sani gartee ati immoo deebisaa sun deebisuun sirrii miti itti balleessite nama uummanni kun hundi akka ijatti eeggatu dhiifama isa gaafadhu an kanan jaa galatooma inshallah. Galatooma Abu Sabraddiinoo itti aane abbaan carraa abbaan dabaree. Salaamu alaikum. Garuu gaggabaabsa yeroo fayyadamu. Alaikum salaam. Ayyee. Daqiiqaa 2 biran kuchiisnu. Abu Muwaazii carraa kannaaf inshallah. Abu Muazi. Abu Muwaazii Nice, namoota okay. qabsiisneen. Okay, Abu Hangam Abu Muaaz. Muwaazii. Ambooduraan isin uwwisa. Matamaan waa'ee dhannisaa. An gaara wayii keessa deemu jira, gaara Siyaatil kana keessa deemu jira. Daqiiqaa 2 fayyadamee isinirraa Rabbi siyaati. yoo networkiin xiyya na baastes nasiibuma. Wanni inni jechuu barbaade rabbi isin haa kabaju ummata kabajamaa amma ani silaa afaan qabaadhee naaf hafeef waan dubbadhu dubbiitu dubbii dhume na jala. Waan Abu Yahayaan jee rabbi umrii haa dheeressu. Waan Kamaal ummata Oromootiif oolellee dubbatee waan waliin jaanillee dubbatee waan taa'amuu qabullee dubbatee Abu Yahayaa rabbi umrii nu haa dheeressu. Isin hunda rabbi umrii isin haa dheeressu Abu Yahayaa rabbi umrii isin haa dheeressu galatoomne. Wanni inni jechuu barbaade viidiyoo tokko yoo daleynu yoo waa waliin jechuu barbaanne ani immoo fakkeenyaaf yoon viidiyoo takka post godhuu barbaade laata Nasrii Aanolee viidiyoo kiyya kana arke maal naan ja'a Dr. Aslii yoon arke maal naan ja'a Jamaal Abumaas yoo arke maal naan ja'a jeetiin namoota wal jaalannuun kana moggaa lamaan laalee waa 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 dubbanna sii galee amma viidiyoon viidiyoon sorry guys. Okay. Viidiyoon viidiyoon san viidiyoon amma namni irra wal dhabaa jiru kuni waanuma qallaalii takka Kamaal keenya dhiifama gaafadhu uummanni kun jajjabaan kun siin jaan saahibban kee hundi warri si jaalatu hundi siin jaan galata uummata Oromoo biraa qabdus ni beeyna dubbii kana gabaabsi uummata kanarra beekee dubbasi dubbachuu hin taane naaf hedduu walirra walis saahibaamis dubbadha hogguu namni tokko si gorsi dhufee yoo si gorse kabajaa isaatis irraan tuqina warri suuraa isaa garagalchitanii waa dubbattaniis wal gorsuu caala malee aadaa haa godhannu waliif qabamu yoo namni tokko dhiiga wayii nurraa seenellee ogunii fi warri kabajnu warri jaalannu dhufnee wali qabnu wal qabnu Waliif qabamuu haa barru, wal kabajuu haa barru. Namootni kun sirra beeynee odoo hin taane waanuma wal qabnuu fi namni tokko nama isa qabu yoo dhabe hiyyoomaadha malee nama akkanatti isa jaalatu ka dhufee isa qabu yoo argate hedduu kabajamaadha. Waan si jaalannuuf si qabaa jirra. Dhaabbadhuutii waan ummanni kun siin ja'u dhagahi. Abu Yaayaan hedduu saahiba keeti. Wallaahi Rabbi waliif isin haa dhiisu. Waan inni siin ja'u dhaggeeffadhu. Ani yaada kiyya xumuree Nasrii Aanolee na galchuu keetiif hedduu ulfaadhu. Ayyee. Horaa bulaa deemana. Ayyee Kaliifaa galatoomi. Jazakumullah. Amma mee Abu Mu'aazin dubbisnee Ayyee. hanga dabarra tokko afaan isin qabe waan ta'eef. Khayrii warra dubbatu naa godhu assalaamu alaikum. Duraan dursee nama tokko irraa gartee yaani kan gartee rakkina irraa qabu jeetis namni hin jiru akka dhuunfaa namni wal ja'a malee kamaalis durii irraa gartee inzilii fi kana hunda bakka itti waan hedduu keessa waliin dabarsine niin beekan dhuunfaa irraa hin qabu waliin hin nyaanne waliin hin baranne waliin hin dalayne narratti hin qabin ka harkaan hin dubbadha ani waan jechuun hin dubbadha Kamaal afaan hin qabin please ka hin jeeqin maa nama Kamaal. afaan qaba ani jechi yoo siin taane dhiisi Yaada isaa ilma namaati si nyaataan jiru. Nama. Siis an arrabsin akkas illee arrabsine sillee arrabsuuf hin ta'u kaleessa arrabsine arrabsu boruu sin na arrabsin nallee arrabsine tiyyaa haasa'u hin deemu. Abu Maaz dhiisi haasa'e haasaa kee Itti haasa'e. Niin haasa'u qabaa nurraa nurraa qabaa yoo nama namni hin qabne namni qabu hin jiru yookaan Yaada fi ansatu mindin ani ziidoon na beeka silaa biyya tana waliin jiran dhukkee irraa kaafna maye. So waan isin ijoo dhaggeeffadha. Waan jedhe jara keenya ani rakkina mata kan qabu ani Kamaal eenyu jee isin ibsu ibsu hin deemu. Kadiir eenyu jee isin ibsu hin deemu. Oromoo wal Oromummaa irratti hundi keenya Kamaaliin Kadiiriin ana Oromoo wal qixa qabna. Ammoo leevilii darajatti anaa fi Kadiir maltuu wal qixaa miti waan Oromoo godhetti. Waa takka hin goone Oromoo tanaaf gartee dhugaa yoo walii himne. Deemeen nama nuti jaalannu nama dhuunfaatii miti Kadiir keenya kan kutaatii miti nama kana tuqe. Kanarraa dhufee nama miira seenu jira. Arraa boruus itti dubbanna. Bar Kabajaa silaa ka eenyu tane Kamaal silaa kabaja Abu Yahyaa fu godhu qaba saahiba isaa halkanii guyyaa bakkuma isaatiin miidhamaa jiru jiddutti yoo namni lama wal lolu lafaatu jidduu miidhama jana Abu Yahyaanii fi anuu hanqa gartee wal afaan gartee waan jedhu waa'uma Kamaal kanarratti mu'minni boolla takkatti yeroo hunda Nabi Muhammad hin deebi'u nuun jee jara keenya yoo hadiisa kan qaru ta'e hin deebi'u guyyaa tokko dogoggora kalees baruma kana keessa Kamaal waggaa meeqa gorsan jara keenya Waggaa meeqa gorsitan? Waanuma arra isin jechu jirtanii tana ni fudhata. Sani nuti isaa fi Kadiir walii araarsuu miti. Nasri Adolee Yoo yoo inni yoo ni fi haasa'ee gartee ka'e silaa inni yoo inni haasa'ee ka'e deebi'a. Yoo Abu Mu'aaz haasa'ee ka'e hin deebitu deebi'a. hin deebitu. Waan Si duuba sin amanu si duuba sin amanu si duuba sin amanu Miliyoona 1 yoo na gartan si duuba sin amanu. Miliyoona 1 haa na gortani ati naan gortin ummanni biraa na haa An si gortu gor islaamni biraa. Maali Maaluma kana irra deddeebi'ee haa nuufuu turtan. gorsa maa namni Qolleen si namuma. jirutu natti si bobeessa bara. Si gubee Maa waan si si guba godhaa oolan si hawaasni gubu tokko jira na si jira. gu ni gubatte auzu billahi mina shaitan rajim bishaan Jechuudha zamzam keenya dhugi mee kana. bishaan zamzam dhugi mee A'uudhu billaahi makka minna jirta a'uudhu billaahi minnaka. qaree mee Hasbi tu Allah tu wa wala ni'mal hawla wala quwwata allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ayyee shan sirraa gabaabsa inshallah akkana gooti wanti ansa keessaa hin baasa malee an rakkina maal narraa qabda rakkina sirraa hin qabu dhaggeeffadhu yaada namaa dhaggeeffadhu yoo fayyaa qabaatte dhaggeeffadhu daqiiqaa takka dhaggeeffadhu hin deemin hin deemin badii hayyuu keenya arrabse ati Oromoo waa takka hin goone Oromoo waa takka hin goone dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ka Dhagaye waan ofii itti Awwa nama dhaggeeffadhu galin jecha. nan Daqiiqaa gorsin nama. nan gorsin nan gorsin. Si gorsina. Diina Sirimaan arrabsite diina gara Sin na soquun arrabsine. barbaadu Daa sistema isaati wallahi akka Kamaal godhu gabbee viidiyoo borus na dhaggeeffadhu Kamaal na namaa jira dhaggeeffadhu. Obboleessa Abu Maaz keeti. yeroo tokko Ni jedha ni jedha ni jedha ni jedha borule ni jedha ni jedha Mee borule yeroo tokko dhaaba. Diina keetii miti. Maali? ni jedha Osoo borus diina keetii narraa dhaaba namicha kana rabbi sodaadha namicha kana narraa dhaaba La osoo Ati hin rabbi sodaadha namicha kana narraa dhaaba akka waan jedhu Mee Abu Maaz mute godhatanii qoy. Hinaaffaa Arraan kaamzaati. Ziitu anaafati Mute godhadhu. anaafati salaam walirraa hin qabnu Mute godhadhu. Hinaaffaa si godha. Ati maa ambar wama namticha kana Kamal kadhatanii mute. fitti na ajaa'ibsiise. Wama isaaf jettanii taa'ee Mee qoy Zizo jettanii atillee ka amma maaliif dhufte akkas gootan nama isaan? gurguddatu as ture. Zizo Zizo mee qoy atillee amma dhufte namoonni as ture kunillee wallaalaa fi illee miti. Yookiin faayidaa wayii maallaqni itti nu kafalamee Nama jiru. nama Nuti hin kabajne kamaaliin akkam kadhataa hin gootan? jirru. Nama nama hin kabajne. Nama Kadhataa hin nasrii. jirru. Nuti ka jenne Kadiiriin arrabsuun kee dogongora dhiifama gaafadhu jennee malee kadhataa hin jiru. Dogongora isaa itti himnee akka Oromoon Nasri an akka kiyya garuu kadir dhiifama gaafachuu dhiifama isa gaafachuu akka dirqu jirtan na fakkaachuu jirti gama kiyyaan kan na mul'achuu jiru akka nama dirqu jiruuti isa silaa dhiifama no dhiifama gaafachuu silaa dhiifama osoo dhiifama gaafachuu barbaade osoo dhiifama gaafachuu barbaade durumaan raa'u gisee waliin dhuftanii raa'u dhiifama gaafachuu ni dandeenya amma isin dirqu jirtan Sila fedhii isaa malee. Nabil Obboleettu Nabil namni dubbatee nan jira waan dirqine tokko namni eeybaan beektu nan dirqine ani haasaa isaa jibbe malee laayifii kiyya irratti illee dubbadhe obboleettu Nasri ani Abu Mu'aaz irra yeroo tokko waan bara dheengadda nan gorsin ani bakka isaa kan carraa naa kenna carraa naa kenna carraa naa kenna nan xumura nan xumura carraa naa kenna Hamza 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 Dhumatti yaa. Hamza Muujii kana maaliif nuti wal beekna? Ati muujii kan isaa miisenjira qabattee halkan wanni qopheeffattee namni haganni na laalu qabattee karaa dhaattee dhuftu kun nuti si beekna. Ati maaliif kijiba kijibdan gubbaa teessee harka ol qabii dhiifama gaafadhu bakka ni gaati obboleessa keenya wal qabanya. Harka nu gufini. Yeroo tokko haasaa Asli ijoollee Nasri Aanolee No mee qoy ka nama jaarsummaa ta'e nama waa nama faame maal fidee bara mee qoy haroo haroo si galchuu lakkoofsa tokko Eela galchuu galchi jechaa jira barbaade galchi. Carraa naa kenna abboo isinii xumuree ba'an. Okay, mee qoy. Hamzaa dhiifama si jalaa gabbuusee haroo ol galcha yeroo tokko naaf golcha Hamzaan garuu. Sheekh Kamaal amma gama na gama sii qabii kan qabne namu dubbatan ziizoollee waa yaadu ibsate nabiilillee Fixanne yaa. nuti jara deemnu. Carraa naa kenni afaan Amaaraa beektanii afaan Oromoo isin dhibe. Carraa naa Wallahi isin irraa hin tamara. Namni hundinuu dhiisaa Kamal Kamal Abu Muaz خلاص stop Abu Muaz. No, ana bisa kana maa walitti araarsu mu'minaa miti islaamaa miti hadiidha walitti ana kanarraa rakkina maal qabaa gaafadhaame dura. Qiyaamatti walitti araaramnu. Qiyaamatti walitti araaramnu. Qiyaamatti walitti araaramnu. Jaartii sirraa fuudhee maali? Abu Muaz kateetiin jechaa dhiise. Kateetiin jechaa dhiise. Qabaa nama kana. Wallahi isintu quusu jira. Wallahi hin quusitan. Yaa sheekh quusi galee Abu Yahya nama kana qaba. Wallahi tallahi wallahi tallahi namni na godhe an harakatuma keessa baani. Wanni sitti naafu sin jiru Ameerikaa jiru. Ziizoo ziizoo ati hamilee natti dubbachuun illee hin qabdu. Sirna illee qabdu gadi bu'i. Haadha godhe bu'aa. Gatii beelaa ta'a hin arrabsi. Akka beektu viidiyoon keenya bira jira. Mee qoy ka. Jara na dubbii malee warra kitaaba waqafamaa oolutu dubbii waqataa. Carraa qofa naa kenna. Carraa qofa naa kenna. Hammata biraa dhiiftanii dhiifama ni gaafatamu hin gaafatudha bara. Amma wanni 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 as taa'u jiruuf dhiifamaa Carraa fi naa kenni. Dhiifama yoo gaafatu beekte na jeessu edda nabiin. Na jeessu edda. Gaafatu warri hin barbaadu. Ofii kiyyaa waan dubbatu dubbata carraa naa kenna. Ziizoo waan sirraa Carraa naa kenna hin dubbata. Carraa naa kenna hin dubbata. Nasi nasi mana hoogganaa nasi mana hoogganaa nasi namni kiyya ila yoo feetan abbaan barbaadde nama yoo ustaas naa waliin kenna araasina jennee wali araarsina jennee as ta'aa jira jira Abu Yahya dhagayaa jira dhiifama naa mee qoyaa jira namni jala dubbataa jirtan suni nama wali araarsina jennee ta'aa jira dhiifama haa gaafatu jennee ta'aa jirraa fi namni kabajaan dandoo taayimii isaa eeggatee haa haasa'u taayimii isaatiin ala kan ba'an amma waa wayii as keessa argaa jiran waa wayii as keessa waan argaa jiru kana waan kana immoo bittinneessuu waa fi wayii as keessa argaa jiru kana dhiifnee dhiifnee ijaan ol loluu dhiifnee gurraan wal loluu Ustaaziyye dhiifnee harkaan wal loluu Abu dhiifnee Yahya afaaniin wal loluu haroo dhiifnee sii kenna dubbii sii yoo kenna ta'e haroo. mee qoyi qoyi haroo haroo qoyi kamaalilleeni dhiifama yoo gaafate jechi ana ahmadi nasii jenneen hin ga'a hin gaafadhullee yoo jedhe hin ga'a dubbii wali dheeressuun mataa wal dhukkubsuuf wal xiqqeessuu ta'aa jira waan natti mul'ate irraa kanaafi dubbii kamaalii dhageeffadha waan kamaal jedhe gorsa yoo tahe kamaal namarraa fudhataan jiru kamaal namarraa fudhataan jiru namni isaaf waa jedhaa jira inni immoo gartee gas immoo hin lolaa jira nasihaan kamaaliif godhamaa jiru ka ebaluu hin fudhadhu ka ebaluu hin fudhadha akkasii miti kamuu kiyya Abu Mu'aaz illee kasi dhufeef jaalala keetii fi namni hunduu nabiilillee wanni dhufeef jaalala keetii fi namni jaalala keetiif as ta'a warri haasoftanillee laagaa olii keessaa haasa'ina Abu karaa Yahya qulqulluun nu haasa'a karaa Abu qulqulluudhaan Yahya karaa dhiifama mee qulqulluudhaan Abu nu Muaz haasofne walitti fixuu dandeenya Abu malee Muaz waliin naa godha dhiifama waliin isin kanaafi hunduu godha. walirratti Abu Yahya Abu Muaz lakkii kanarraa Mee bu'uu jira. haroolleen amma dhufe mee Abu Sabraddiin wal jalaa irraa dubbatu Lakkii Naasir waa takka illee as keessa hin jiru namni wanni as keessa waan takka illee hin jiru hunduu ummate naa godha. carraa isa sheekh Kamaal sheekh Kamaal Hannaa fi sheekh Kamaal Aboo Lobbo bakka Ayyaa jechuun hedduu lafa dubbii keessatti wal wanti afaan deebi'uun gaarii miti. Baay'ee wanti afaan deebi'amu hin jiru mi'a yeroo tokko carraa naa kenna. Laal jalqaba irratti namni nama araarsuuf dhufe dhugaa walitti na jalan barcumaa irraa walii kaan malee dhugaa irraa waliin kaan. Namni nama araarsuuf dhufe nuti kamaaliinuu namaan waliin arrabsinii aartistii Oromoo arrabsuun kee galaxa jennee dogongora jennee itti himuuf akka dhiirrillee dhiirsa qabdi jedhan akka namni walirra jirutti walitti himuuf as dhufne malee kamaaliin kadhaan dhufne nuti tokkoffaa. Lammaffaa warri kabajaa walii qabnu rakkoo kana furuu dandeettan osoo jennu rakkoo biraa rakkoo irraan dabaluuf yoo gaddeemtan taate it is glitch wallahi hin fokkisa sababni illee rakkoo furuu danda'uudha qabdan malee rakkoo irra rakkoo biraa uumuun kamaaliin arrabsuuf kamaaliin wal arrabsuun hiikaa takka illee hin qabu maqaalee namaa hin qabu mataa nama cabsa malee jecha sharafa namaa gadi dhiisa uummata Oromoo afooti kanaaf faayidaa takka hin qabu warri isa waliin inkaa salaamtaa keessa seenaa jirtan dhiisaa bakkuma kanatti dhaaba haroo daqiiqaa tokko qabdaa fayyadamii sana booda qajeela gara kamaalii dabarsinaa kamaaliin nuti kadhaa osoo hin taane itti himuu fi akka dirqamaatitti illee akka Oromoo walirra kaa'utti akka wal qabatutti itti himnee kadiree dhiifama gaafachiisuuf inni malee jaarsummaa dubbatuuf miti jaarsummaa tiktookii kana booda illee jahannamii naa seenu teellee dubbatuuf yeroo hin qabnu haroo carraan keetti dubbadhu gara kamaal dabarsa kalaas namni biroon Ayyee, fayyaa dee'a. Assalaamu alaikum akkami jirtan obboleeyyan keenya. Miseensa tuulaa jala teenyee isin dhaggeeffachaa jirra. Ammoo isinirrallee beekee osoo hin taane akkuma nama wallaalaa takkatti haalli as gubbaa deemaa jiru kun haala bifa araaraan dhumu hin fakkaatu. Yookaan bifa afaan nagayaatiin namni walitti dubbachaa jiru. Maaliif arrabarraa jecha wal fudhachaa namni wal harkaa butaa jira jechuudha. Waan san ta'e jecha yoonii fi namni dhiigoon isaa wal hin taane araara kanarraa keessaa godhatee nama dhaabbachuu yaadni walitti yoo walitti hin deemu. Ammoo hangi yaadni walitti deemu walitti dubbadhaati yaada kana fixaanurraa araara godha. Waan kana innilleen Kamaalilleen haya jee hin diddaa hin qabu miti diddaa didutti hin jiraas hin jedhu. Waan san ta'e jecha kunoo inni nu dura jira. Dhiifama gaafateetuma inninis obboleessa isaa kan wali balleessan akkasitti walirraa haa fixanii haa gabaabsanii. Because xiqqoo nutti dheerate. Because wali deddeebi'ee duuba faa deebi'ee waa faa gisee dubbanne akkasi waan nu dheerate jecha kunoo Kamaalis waan jiru haa dubbatee nurraa fixu rabbi sodaadhaa asuma nurraa gabaabsa. Hayyee taate taate haroo kiyya. Eshi galatoomi atillee mute na godhadhu. Ati Kamaal kullee keeti. galchi bakka kiyya As kullee galcha mana beeka kiyya bakka bal'isee dubbadhu waan godhu beeka. waan biraatiin miti Kullee waan galchi. waan biraatiin Izo beeka namni bakka as jiru kanaan. kun hunduu dubbateera. Asii nama takka hin Wanti galchin hafe tokko illee hin jiru. Wanti hafe tokko illee hin jiru. An nama kamiifuu kabajaa qaba. Garuu wanti hafe tokko illee hin jiru amma mataa haa hiinu. Qajeela directly gara Kamaal dabarsina Kamaal carraan keeti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا obboleeyyan kiyya rakkoo galtee waan galte namarraa naa galtu malee sababa rabbumarraa taati. Fedhii kenna malee asitti wal ga'uun kun taqdiira rabbiiti. Ani rakkoo galtee gad gabaabsee isin deebita xumuruuf jedhee maaliif namni kun marri waan carraa kana argadheef yoo waan tiisii tokko kee jiru dhangaan hin mi'aawu jettarsin. Rakkoo obboleessa kiyya viidiyoo isaa argee jennaan namni dhibbi share na godhee naan itti gammadee laphee irra of kaa'ee thank you jedheen bira tare. Galateeffadhee fudhadhee jechuun maanaatu eegaa uummanni ka'ee jennaan. Du'aan du'aan akka isaa kana nama jiru. Kana maaltu narraa dhaqate. Ofumaa of biraa bante of biraa bante malee namni bane tokko illee hin jiru itti fufaa isaa kee. Sagaleen kee Martuu jiraa? mute even aniyyuu mute jala jira anuu ofiyyuu mute godheera sima biraa dhaggeeffataara. Jelikee? Nasri hangee Nasri hangee ni hangee ni deebi'u waliin dubbadha laala maali waliin nan dubbadhu maali haa waan biraatii miti lakki haro haro Sagalee jidduu seeni. haro waan biraatii Anuma miti deebi'u dhiisa Kamaaluma haro eegaa Afaan jirti innummaan inni bas dubbatu. sanii miti yeroo takka na dhagaa bas an nama dhimma fedhe keessa seenee hin beeku Namni jechuudha namni asuma TikTok keessa kanarratti. teessanii itti bilbiltan. Dhagayaa majara naam. Itti fufi. Nabiil osoo. Nasri dhaga'ama. Hin dhaga'ama itti fufi. Okay. Qoye. Sagaleen kiyya hin jiraami? Hin jiraa. Abboo isin kanna saka. Ay, obboleeyyan kiyya alaa kullaaliin ana akkuma dubbii ganne Abu Sabradiinatti bilbilee waan kana fidhuu naan jedhe. Ayyib waan naan jettan fudhadhe. An viidiyoolee akkana godhe mana bana share narratti godhaa jedheen. Oduma isa eegu amalli kiyya natti ka'ee dursee live seenellee waan kanarrallee dubbadhee artistii keenya jaalatamoo activity keenya kabajamaa sheekota keenya daa'ii keenya kabajamaa risaalaan ati naa ergite tun never gannan tarre mata jabina kiyyaaf naa liqimfamuu didde deebin sii deebise eega si mufachiise dhiifama naa godhii maqaa rabbii guddaatiin si gaafadha jedhee dubbadhe live kiyya irratti illee eega mana kana eega na waamtanis akkana jedha Oromoon guutuun an Kadiir Martuu lafaa ka'ee tuyde deebii an deebise santu rabshaa fide namu akka yaadutti deebisa nama waan namni namni si gorse fudhadhuun isin fudhatuu dandeettan anaa yoo gadi hin tarin aannan illee abbaa gadi taree liqimsa naa gataruu diddee maa gasi taruu diddee deebiin deebise sun nama kabajamaa hayyuu kana eega isin mufachiisa Kadiir kiyya artistii keenya kabajamoo nama guddaa keenya sitti balleesse dhiifama na tolchii jedhe ilmaan Oromoo kanaaf girri girri uumtanii mataa irraa sin Abu Mu'aaz kas gaafataa jiru an Kadiir isii miti. Eh?